Namoonni bilbilli keessan yeroo fayyadamtan isin harkatti ho'uudhaan, akkasuma isin harkatti allageeta cinaannaquudhaan isin rakkise, akkasuma guuta jedhee waan adda addaadhaa waan isin Play Store keessaa gadi buufachuu barbaadan gad isiniif buusuu didee isin rakkise, viidiyoo irraa kana keessatti aappii memory gigabyte 1000 ol free isiniif kennuu danda'uun isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kana like, share gochuun jalqabaan afaan dura hordofa. Aappii kanarratti jechuudha, waan bilbila keessan isin duraa cinaannaqaa jiru, waan bilbila keessan isin harkatti oowwisee akka allagu godhaa jiru hunda aappii san irratti dabarfatan jechuudha. Bilbilli keessan guuturraa waan ka'een isin harkatti oowwee isin duraa tacanaannaqa jechuudha. Aappii kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessa keessanii galtanii, achi booda bakka search irratti tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search irratti Michuu Jobs jettanii barreessanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kan jala irratti baasirra tola tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com kan jedhamu tola tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti fixaa soloota ikoonisoo jala tola tokkoof click ni gootu. Bakka search irratti qubee la ka daa barreessanii, achi booda search fuuldura kan click gootu, search goositu. Achi booda ammallee haala kanaan suuraa kan hiritaa suuraa kan tola tokkoof click ni gootu. Achi booda aappii buufachuudhaaf tola oltaa deemtu, oltaa kan deemtu dhumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti download kan turti, download kan tutanii aappii kana bilbila keessatti gabbuufatanii. Hayya daawwatan kiyya, aappii gabbuufatanii yeroo galtan aappiin kun haala kanaan baramaa asirratti agree kana click ni gootanii, achi booda imeelii keessan isin gaafata jechuudha. Imeelii Googilii keessanitti wal qabsiiftanii, continue with Google kan jedhu click gootanii, imeelii Googilii keessanitti wal qabsiiftanii bantanii, achi booda haala kanaan isin banamaa asirratti complete kan jedhu wantoota tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwatan kiyya, achi booda aappiin kun haala kanaan isin banamaa as fakkii da'uu kanatti yookiin plus kanatti tola tokkoof click ni gootanii, achi booda photo, viidiyoo, document waan garagaraadha jechuudha. Suuraalee garagaraatiif viidiyoolee garagaraadha, waan bilbila keessan isin duraa guutee cinaannaqaa jiru, waan itti haajottan hunda asirratti dabarfatan jechuudha. Aappii kanarratti wanti isin aappii kanarratti dabarfatan ammoo yoomillee isin duraa hin badu jechuudha. Yeroo barbaadan imeelii keessan kanaan seentanii waan as keessatti dabarsitan hunda argachuu dandeessan jechuudha. Wanti isin asirratti dabarfattan memory aappii kanarra ta'a malee memory bilbila keessan irra hin taa'u jechuudha. Haala kanaan bilbilli keessan akka isin duraa oowwee, isin duraa allagee, isin duraa hin cinaannaqne, asirratti waan isin cinaannaqu hunda asirratti dabarfattanii asirratti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Aappii kana free fayyadamuu dandeessan.